Ashamar kafune daawwattoota fi hordoftoota EJM akkam jirtu nageenya rabbi guddaan bakkuma isin jirtanitti lafa isin jirtanitti biyya isin jirtanitti hunda keessanuu isinirraa haa jiraatu jecha akkuma beekamu arras qophii haaroftii maal jedhu keessatti qophiiwwan garagaraa qabannee isiniif dhiyaanneerra qophii kennaa guyyaa irraa keessatti qabxiiwwan 2-3 kaafnee kan laallu ta'a. China kaafne lalla dhibeen corona sadarkaa addunyaa gubbaa gahe irra jiru maal fakkaata injifannoo Chinaan corona irratti argamsiiftes kan kaafne laalu ta'a akkasuma dhibeen corona kun nama gurraacha hin miidhu akkasumas dargaggoota hin miidhu jedhaan namooti hedduun yeroo haasaan agarra isa kana irratti qabatamni jiru maal fakkaata waan jedhu kaafne lalla. Tumarratti mootummaan Itoophiyaa dhibee corona wajji wal qabsiisee vaayirasii corona kana wajji wal qabsiisee sochiin inni qabatamatti godhuu fi wanti inni afaaniin haasa'u baddaaf lagaa ta'u ragaa qabatamaa wajjin 1-2-3 kaafnee kan laalu ta'a. Dhumarratti vaayirasiin corona kun addunyaa kana keessatti yoo xiqqaate wantoota jaha jijjiiruu danda'ee jira. Isaan kanallee kan kaafne laalu ta'a egaan daawwattoota kennaa fi hordoftoota kenna EJM irraa tamsaasni guyyaa guyyaan darbu battala nu bira gadhiifametti akka isin bira ga'uuf YouTube channel kennaa subscribe godhadhaa jecha akkasuma page Facebook irratti immoo warroonni gara Facebook atti hordoftan page Facebook kennaa like follow godhadhaa jecha takka jennee walitti deebina. EJM Media Ummata Raja Afrika Arka fi dhageetti odeeffannoo haaraa Dhabbata Ummata Ohartiif barnoota Sagantaa qulqulluu Inka Buree Makaa EJM Ummatarraa ummataaf. Egaan daawwattoota fi hordoftoota kennam akkuma sila jennee qabxiiwwan 1-2-3 jennee wal duraa duubaan kaafnee ilaalla gaggabaabsineetiniin laalleetiniin kan bira tarru ta'am walumaa galatti dhibeen vaayirasii corona maal irraa akka gahe odeeffannoo hanga yeroo ammaa istiidiyoo seeneetiniin sagantaa kana isinii waraabnutti jiru waliigala namni dhibee vaayirasii coronaatiin qabame hangamii maaltu hangamii waan jedhu gaggabaabsineetiniin kan waliin laallu ta'a jechuudha. Hanga ammaatitti vaayirasii coronaatiin addunyaa kana gubbatti namooti qabaman nama 400 fi 1776 ga'ee jira. Hammi nama du'ee mootu nama 13,605 gahee jira jechuudha. Vaayirasii corona kana namooti hanga ammaa du'an nama 18,605 inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Namooti 100,000 fi waligalatti mootu namooti dhibee kanarraa dandamatan nama 100,000 dhibee kanarraa dandamatanii jiranii yookaan fayyanii jiranii jechuudha. Akkasuma yoo daataa biyyoota garagaraa kan laallu taate China keessatti guyyaa har'aa namni dhibee haarawaan qabame hin jiru namni du'ellee hin jiru jechuudha. Allah yaasiin jettee arabni Chinaan injifannoo guddaa dhibee kanarratti galmeessitee jirti jechuudha. Biyya China keessatti dhibeen kun kan ka'e yeroo muraasa keessatti nama 80,000 qabee arra guyyaa irraa China keessatti akka gabateen guyyaa odeeffannoon kun irratti update ta'u nu garsiisutti China keessatti guyyaa irraa namni dhibee kanaan qabames hin jiru namni dhibee kanaan du'es hin jiru jechuudha. Waliigala immoo China keessatti dhibeen kun China keessatti argame kaasee namni China keessatti du'e nama 3,277 namni dhibee kanarraa dandamatee nama 73,159 waliigalatti China keessatti namni amma dhibee kana qabu warri fayyaa jiru nama 4,735. Chinaan vaayirasii irratti injifannoo gonfattee jirti. Chinaan corona irratti injifannoo gonfattee jirti. Chinaan beekumsa qabdu walitti fiddee gorsa
warra ogeeyyii fayyaa dhageeffatee mootummaan siyaasaa fi kaan jechuu dhiisee ogeeyyotii fayyaa waa'ee fayyaa baratan warroota waa'ee fayyaa irratti muuxannoo gahaa qaban doktoroota dhageeffachuudhaan nasroota dhageeffachuudhaan warra fayyaa barate dhageeffachuudhaan gargaarsa isaanii akka isaan jedhanitti waan isaan jedhan fuudhee hojii irra oolchuudhaan ummatis gorsa doktoroota dhageeffachuudhaan chaayinaan koronaa irratti injifannoo galmeessaa jirti waan borii iftaan ta'u hin beeynu ar'atti garuu chaayinaan injifannoo galmeessaa jirti waan nama ajaa'ibu manneen barnoota chaayinaa keessatti banamanii jiranii jechuudha akkuma video screen gubbatti daawwattan kan irratti agartan barattoonni mana barumsaatitti deebi'aniitiin sirna baruu fi barsiisuu akka eegalantu dugarsiisa kun injifannoo guddaan chaayinaan vaayirasii koronaa irratti galmeesteedha akkasuma iddoowwan turizimii paarkiiwwan garagaraa bakkootiin garagaraa jalqaba sababa vaayirasii koronaatiin cufaa ta'an amma deebisaniitiin banuu eegalanii jechuudha diinagdeen chaayinaa kan jalqaba dhibee vaayirasii koronaa kanaan karaatti citee amma hojiitti deebi'ee itti fufaa jira jechuudha warri gaafa jalqabaa taa'ee chaayinaatti qoosaa ture mootu dhibee kanaan muddamee waan ta'u wallaaleen akkaataa itti keessaa bahuu dhabee rakkataa jira jechuudha biyyoonni dhibeen kun keessatti heddummaatan of tuulummaa dhiisanii kallattiidhaan chaayinaa irraa gargaarsa gaafachuun chaayinaa irraa muuxannoo fudhachuun lammiilee ofii dargaggeessa ofii jaarsota ofii shamarran ofii dhiirota ofii dhibee kanarraa baraaruu fi akkasuma du'a irraa oolchuun mala marii hin qabne jechuudha biyya xaaliyaan keessatti guyyaarraa namni dhibee kanaan qabame nama 5,249 yoo ta'u hanga istiidiyoo seenee waan kana isinii waraabutti odeeffannoon yeroo yerootti abdeet ta'a waliigalaan namni du'e nama 6,820 xaaliyaan keessatti guyyaarraa namni dhibee kanaan lubbuu fi dhabee immootu nama 7,743 jechuudha subhaanallah kaleessa nama meeqatu du'e isiniif gabaasaa turre dheengadda nama meeqatu du'e isiniif gabaasaa turre eelgadda nama meeqatu du'e isiniif gabaasaa turre jechuudha kaleef dheengadda xiqqoo isii gadi hirratee tureyyuu inni sun xiqqoo abdii nama ture amma mootu deebi'eetiin ol ka'e jechuudha xaaliyaan keessatti arrallee nama 743tu du'e xaaliyaan arra lubbuu namoota 743 dhabde jechuudha kun waan hedduu nama gaddisiisudha biyya ameerikaatti namni guyyaarraa dhibee kanaan qabame biyya ameerikaatti namni guyyaarraa qofa dhibee kanaan qabame nama 9,279 yoo ta'u waliigalaan namni du'e nama 685 gahee jira guyyaarraa qofa ameerikaa keessatti nama 132tu dhibee kanaan qabame jechuudha ispeen keessatti guyyaarraa namni dhibee kanaan qabame nama 4,749 yoo ta'u namni guyyaarraa du'e mootu nama 497 inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun guyyaa tokkotti nama hanganaa dhabuun waan hedduu namatti ulfaatu jechuudha ispeenis gadda hamaa keessa jirti xaaliyaanitti aanetiin namni akka malee saffisaan du'aa jiru isaanii jechuudha biyya jarman keessatti guyyaarraa nama 3,930 dhibee kanaan qabame akkasuma nama 34tu du'e jechuudha biyya iraan keessatti nama 1,762 dhibee kanaan qabame nama kan guyyaarraa dhibee kanaan du'e mootu iraan keessatti nama 122 jechuudha biyya faransaay keessatti namni guyyaarraa dhibee kanaan qabame nama 2,448 yoo ta'u namni dhibee kanaan du'e mootu guyyaarraa biyya faransaay keessatti nama 240 gahee jira jechuudha biyya keenya Itoophiyaa keessattis namni dhibee kanaan qabame nama 12 gahee jira guyyaarraa nama tokko qabame kaleessa nama 11 ture guyyaarraa nama tokko qabame amma mootu waliigalaan nama 12 gahee jira jechuudha biyyoota biraa keessatti vaayirasichi akka malee dabalaa deemaa jira garuu biyya chaayinaa keessatti guutumaan guututti dhaabatee jira chaayinaan dhibee kana irra aantee jirti jechuudha kun injifannoo chaayinaan dhibee kana irratti galmeessite addunyaan muuxannoo chaayinaa fudhachuu qabdi lubbuu dargaggeeyyan ofii lubbuu ilmaan ofii lubbuu lammiilee ofii du'a kanarraa baraaruuf jechuudha egaa kan waa'ee gabaasa waliigala waa'ee vaayirasii koronaa hammana kan laallu yoo taate dhibeen kun nama gurraacha hin ajjeesa
dhibeen kuni dargaggeessa hin ajjeesa gaafii namoota hedduuti kuni maaliif odeessi marsaalee hawaasaa kana gubbaa faca'u vaayirasiin koronaa nama gurraacha hin ajjeesu vaayirasiin koronaa nama umriin isaa dargaggeessaa hin ajjeesu jaarsota qofa hubannaa jedhutu deemaa ture jechuudha inni kuni guutumaan guututti kijibaa jechuudha namni gurraachis hin du'a dargaggeessis hin du'a kanaaf dargaggeeyyan kennam of eegaa namooti gurraachonni afrikaanonni of eeguu danda'uu qabna jechuudha maaliif dhibeen kun akkuma nama adii ajjeesutti nullee ajjeesaa jira jechuudha guyyaa kaleessa jechuun akka gaazexeessan biyya Zimbabwe Zororo Mokamba kan jedhamu gaazexeessan beekamaan biyya Zimbabwe kan umriin isaa waggaa 30 gurraachi akka kiyyaa keetiin dhibee vaayirasii koronaan qabamuudhaan yeroo jalqabaatiif biyya Zimbabwe keessatti vaayirasiin koronaa dargaggeessa ajjeese nama gurraacha ajjeese jechuudha kun maal nu garsiisa vaayirasiin koronaa bifa hin filatu umrii hin filatu xiqqaa guddaas inuma miidhaa gurraacha adiis inuma ajjeesaa nama hundaa hin qaba jechuudha kanaaf gurraachonni dhibee kanaan hin qabamnu abdiin jenneetiin hin teennu suni dogongora wanni sun haqamuu qaba kanaaf gurraacha adii osoo hin jedhin dhibee kana jalaa of baraaruudhaaf hundi keenna qophaa'oo ta'uu danda'uu qabna jechuudha akkuma adii ajjeesutti nullee ajjeesaa jechuudha inni biraa ibsa mootummaan naannoo Oromiyaa dhibee vaayirasii koronaa kanaan wal qabsiisee baaseedha jechuudha waan baay'ee nama gaddisiisudha mootummaan naannoo Oromiyaa magaalaa Finfinnee taa'ee ibsa baasaa hojiin kaabinoonni isaa caasan mootummaa naannoo Oromiyaatiif mootummaa federaalaa godinaa fi aanotatti uummata keenya irratti dalagaa jiran immootu nama aarsaa jechuudha mootummaan naannoo Oromiyaa magaalaa Finfinnee taa'ee waan hin taane fakkeessa kaabinoonni keenya mootum warri aanaa fi ganda gubbaa jiran godina gubbaa jiran ummata walitti qabaniitiin dhibeen kun akka kaan irraa kaanitti taruuf hulaa banaa jiranii jechuudha kanaaf ummanni keenya mootummaa siyaadu hin qabdu mootummaan ati qabdu mootummaa fooddaa TV jala taa'eetiin afaan hin fakkeessu kan neetworkii sirraa kutu akka ta'e odeeffannoon arganne mootummaan ati hin qaba jetteetiin hin teettu mootummaa Finfinnee taa'ee ibsa sii baasu kan kaabinoonni isaa mootuu sadarkaa godinaatti sadarkaa aanatitti akka dhibeen kun nama kaan irraa kaanitti darbuuf walgahii si waamanii jechuudha akka fakkeenyaatti yoo kaafne guyyaa kaleessa godina Arsii Lixaa magaalaa Adaabbaatti kaabinoonni godina Arsii Lixaa fi kaabinoonni magaalaa Adaabbaa walgahii jedhanii uummata mana barnootaa keessatti walitti qabuudhaan walgahii teechisaa turanii jechuudha bakka tokkotti walitti qabuudhaan dhibeen kun immoo kallattiin inni ittiin daddarbu baay'inaan namni walitti qabamee bakka tokko yoo taa'e namoota sanniin keessaa dhibeen sun nama tokko yoo qabu taate bifa salphaa ta'een uummatatti faca'eetiin uummata qabuu danda'a jechuudha mootummaan sadarkaa kanatti uummata keenya keessa dhibee kana facaasu deema carraa kanaan olaantummaa poolitikaa dhabee deeffachuu barbaada mootummaa kana kan yaaddeessu nageenya uummataa osoo hin ta'in mootummaa kana kan yaaddeessu du'a uummataa osoo hin ta'in mootummaa kana kan yaaddeessu vaayirasii koronaa osoo hin ta'in mootummaa kana kan yaaddeessu maa inni aangoo isaati mootummaa kana kan yaaddeessu maa inni 4 kiiloodha jechuudha uummati keenya mootummaan kun akkasiif hin yaadne beekuu danda'uu qabda mootummaa fakkeessuu qabda mootummaan kun osoo uummataaf ka yaadu taate uummati Wallaggaa akka odeeffannoo argatu interneetii galakkisaaf ture mootummaan kun osoo uummataaf ka yaadu taate uummati Wallaggaa akka odeeffannoo bilbila argatu bilbilli Wallaggatti akka dalagu godha ture gujitti akka dalaga godha ture jechuudha garuu mootummaan kun uummata akka hin yaadne uummata miliyoona 15 irra interneeta cufuudhaan bilbila cufuudhaan uummati akka odeeffannoo arganne akka hubannoo waa'ee koronaa kana hin qabaanne gochaa jira jechuudha kanaaf mootummaan kun nu yaada jedhaniitiin yaaduun dogongora guddaadha uummanni kana kanaan beekuu qaba jechuudha dhimma mootummaatii wal qabsiisee dhumarratti waan tokko isinii dabala iskiriina gubbatti akkuma daawwattan mee iskiriina kana gubbatti daawwadha wanta Finfinnee Boolee dirree xayyaaraatti mootummaan imaltoota godhaa jiru hundi keessanuu mee viidiyoo kana daawwadhaati san booda waa gabaabara jenna Already
Now you're making it a bigger risk. Why are you 60? Never get us on okay, maybe it's fine. Ben düşerim mi? Demin böyle kötü oldu. Akar mahva bakır olayım. Okay, let's try them in the Ha. يلا ينظر من ناجس من ينظر من ينظر Kenneyle ben düştü. Zaten savuklu mu diyeceğim? Adam yukarı. Kuma laalleetiin irraa hubachuu dandeenye namoota dirree xiyyaaraa boolee keessatti qabanii mallaqa gaafataa jiran hoteela qubatanii namni tokko doolaara 125 kafalaa guyyatti jechaanii jiran imaltoonni lakki manni keenya asuma Finfinnee keessa nu mana keenyatti gallee yoo hirkata dhibeen kun illee kan qabu taate manatti of yaallee kan dhukkubsannu taate mootu nuyyuu fayyaa kennaaf yaanna gara waajjira fayyaa naannoo keenya deemuudha inneetiin yaalamnaa jechuu jiran garuu mallaqa amma kafaltan malee mallaqa guyyaa afurii amma kafaltanii hoteela isin geessina ummanni nuti mallaqa hin qabnu eessaa fuunee kafallaa sadarkaa kanatti wal mormaa jiranii jechuudha hojjettootaa fi imaltoonni yeroo kana baay'ina uummataa kana laaltanii jirtan namni tokko lammiin biyya biraatti irraa dhufu keessaa mootummaan kun balallii biyyoota dhibeen kun baay'inaan keessa jiruutitti balallii taasisaa jira mootummaan Itoophiyaa Danding qilleensa Itoophiyaa biyyoota akka Chaayinaa, Iraan, Maalii, Faransaay, Jarman, Ingilaand, Ameerikaa kanneen itti balallii taasisaa jira. Namni Ameerikaa yookaan Xaaliyaan yookaan Faransaay gara Finfinnee dhufe tokko uummata kana keessa yoo kaseenu taate namni sun dhibee vaayirasii yoo qabu taate uummata kana balfe moo hin balfine uummata kana galaafate moo hin galaafanne mootummaan Itoophiyaa sadarkaa kanatti dhibeen kun uummata keessa akka babal'atu godhaa jira jechuudha. Uummati keenya dammaqaa mootummaa siyaaduu hin qabdu ufii keetii ufii yaadii dammaqii wantoota dhibee kanarraa si eegan waan doktoroonni keessii dhaaman waan hayyoonni keessii dhaaman dhageeffadhuutiin dhibee kanarraa uf eegi maatii kee dhibee kanarraa baraarii hiriyoota kee firaa fiixee kee dhibee kanarraa baraarii waan mootummaan siin jedhu dhaggeeffatiin mootummaan dhibeen kun akka si qabu hojii bal'aa hojjetaa jira waan ta'eef biyya san keessa yeroo ammaa vaayirasii lama jira. Vaayirasiin tokko vaayirasii koronaa yoo ta'u vaayirasii lammasaa vaayirasii biltsiginnaati. Vaayirasii paartii biltsiginnaati jechuudha. Paartiin biltsiginnaa yeroo ammaa kana osoo dhibeen kun akkatti uummata muddaa jiru mallaqa uummata irraa guuraa jira jechuudha. Akka fakkeenyaatti yoo kasanii kaasu taate godina Arsii Aanaa Roobee ganda Saddiiqaa Qarsaatti ganda takka qofatti qarshii 200 sassaabatii paartii badhaadhinaati galchaa jedhanii qonnaan bulaa dararaa jiranii jechuudha. Ragaa qabatamaa amma namni biyya jiru naaf ga'ee isinitti himaa jira jechuudha. Gandoota Oromiyaa hundatti aanota Oromiyaa hundatti sadarkaa kanatti piipin uummata keenya dararaa haala rakkisaa kana keessatti mallaqa qonnaan bulaa irraa harka qalleeyyii irraa paartiif jedheetiniin saamaa jira jechuudha. Kanaaf biyya san keessa vaayirasii lamatu uummata dararuu deemaa tokko dararaa jira inni vaayirasii biltsiginnaa jedhu lama mootu vaayirasiin koronaa biltsiginnaan isa babal'isaa jira. Uummanni keenya waan kana hubatee sirriitti irraa of eeguu danda'uu qaba jechuudha. Inni itti aanu lammiilee Itoophiyaa guyyaa har'aa gara Afrikaa kibbaatti osoo deeman Maalaawii irraa kaanii gara Moozambikiin gara Afrikaa kibbaa osoo deemaa jiran kontinara keessatti lubbuu isaanii dhaban namoota 64 waa'ee isaanii gabaabsinee dubbannaa jechuudha. Lammiileen Itoophiyaa kunniin Itoophiyaa irraa kaanii biyyoota Afrikaa 6 motora qaxxaamuranii Afrikaa kibbaa galoo osoo deeman karaatti irraa kaka'e kontinara keessatti awwaal ukkaanfamanii osoo deeman namni 64 lubbuun akka dabarte miidiyaaleen addunyaa kunniin BBC, The Guardian, Al Jazeera, CNN kunniin hundi Washington kunniin hundi gabaasaa jira jechuudha. Nullee oduu keenya guyyaa irraa keessatti isinii gabaasuun keenya yaadatama. Dhimma kana irratti maal jechuu barbaade? Barreeffama Dr. Abiy Ahmad waan kana wal qabsee barreessatu na ajaa'ibee jechuudha. Barreeffama san isiniif dubbisaa dhageeffadhaa.
imaltoonni hedduun karaa Maalaawiin gara Moozaambikiitti otuu deemaa jiraniin lubbuun isaanii darbuun dhaga'uu kootti keessi koo gaddeera. Kanneen lubbuun isaanii darbe keessa Itoophiyaanonni jiraachuu akka danda'an yaadama. Ministeerri dhimma alaa fi imbaasiin Itoophiyaa Afrikaa kibbaatti argamuun eenyummaa namoota du'anii addaan baasuu fi dhimmoota walqabatan qulqulleessuuf qondaaltota Moozaambiik waliin walitti dhufeenyaan hojjetaa jiru. Lubbuulee darban nagaa bara baraatti haa boqatanii jedha. Maal jedhe beektani? Imaltoonni hedduun karaa Maalaawiin. No! Imala haa ta'u malee ummati kun ummata biyya isaatirraa shira siyaasa mootummaa Itoophiyaatiin dhiibamee baheedha. Ijoolleen kun warri karaa kanatti lubbuun isaanii wareegame kun biyya isaanii keessatti dalaganii jijjiirachuu waan hin danda'amneef dalagataniitiin uf jijjiiranii lubbuu ufii jiraachisuun waan hin danda'amneef bakkeewwan daldalaa hundi deeggartoota mootummaatiin waan qabamaniif namni poolitikaa irraa bilisa ta'ee akka lammii biyya tokkootti jiraachuu waan hin dandeenyeef qaawwi daldalaa hundi qaawwi jijjiiramaa hundi deeggartoota mootummaatii fi miseensota paartii biyya bulchuu qofaaf banaa waan ta'eef namoonni achirraa hafan namoonni paartii biraa deeggaran carraan isaan biyya san keessatti dalaganii jiraachuuti jijjiiramuuti miti dalaganii jiraachuutu dhiphaa waan ta'eef akkasuma mootu namoonni irra hedduun isaanii poolitikaa waan dhiibamaniif lubbuu isaanii baraaruudhaaf gara biyyoota ollaatti gara biyya Arabaatti gara Afrikaa kibbaatti gara biyyoota Awurooppaatti baqatanii jechuudha. Inni immoo asuma deebisee imaltoonni jedha. Sadarkaa kanatti tuffii sadarkaa kanatti Dr. Abiy uummata Itoophiyaatiif qabu yoo agartu garaan si bobahaa jechuudha. Uummanni keenya filannoon as deemu kun kan hiree kee itti murteeffattu kan mootummaa kee itti murteeffattu mootummaa sadarkaa kanatti siinqoosutu jira dammaqiin dhaamsa kennaa jechuu barbaadetiin lubbuu lammiilee Itoophiyaa osoo Maalaawi irraa gara Moozaambikiin gara Afrikaa kibbaa galuu deeman lubbuun isaanii darbee rabbiin jannataan isaan haa gammachiisu jecha qabxiin keenya guyyaa dhumaa irra laallu waajaha sababa vaayirasii kanaa kan jijjiirame tokkoffaa sodaan rabbii dabalee jira. Addunyaan kun guutuun kafartee turte jechuudha. Kan muslimaatis kan muslima hin ta'inis irra hedduun isaa uumaa irraanfatee uumaa isa uume irraanfatee uumama ta'uu isaa dagatee gargaarsa uumaatiin gargaarsa rabbiitiin jiraataa akka jiru irraanfatee gargaarsa rabbiitiin bahee akka galu irraanfatee rabbi dhiisee uf abdatee akka ufii isaatii uf jiraachisaa jirutti akka addunyaan tun sababa isaa jiraattutti erga yaaduu eegalee bubbuleeraa jechuudha. Rabbiin namoota uf dagatan kana dammaysuudhaaf vaayirasii xiqqoo ijji namaa hin agarre maayikirooskooppiidhaan yeroo dhibbaa ol guddisan malee kan hin mul'anne kana itti gadhiisuudhaan uummata kanaa qormaataa jiraa jechuudha. Yeroo ammaa akkuma argaa jirru xiqqaan guddaan beekaan wallaalan hundi isaa gama rabbii deebi'eetiniin rabbiin sodaachuu jalqabee jira jechuudha. Hunduu akka amantaa isaatiitti kan islaamaa akka islaamaatitti kan kiristiyaanaa akka kiristiyaanaatitti kan yahudaa akka yahudaatitti warri ibidda gabbarus warri muka gabbarus warri amantaa hin qabnes sodaan keessa isaatti uumamaa jira jechuudha. Waan kana qabatamatti jijjiiree jira vaayirasiin koronaan namni hedduun gama rabbii deebi'aa jira. Isa kana jijjiiree jira. Lammaffaa faalamni qilleensa addunyaa jijjiiramee jira. Biyyoota akka Chaayinaa, biyyoota akka Xaaliyaan warroota humna guddaa qaban, warroota industirii guddaa qaban aarri warshaalee isaanii keessaa bahu, keessaa aarri biyyoota naannoo Xaaliyaan kanaa bahu qilleensa addunyaa kana warra faalan keessaa warra gurguddaadha jechuudha. Kaarboon daayoksaayidiin konkolaataawwan aara garagaraa konkolaataa keessaa bahu qilleensa addunyaa kana warra faalaa ture jechuudha. Sababa vaayirasii kanaatiin namni hundi gara manaa deebi'ee warshaaleen faabrikaawwan garagaraa hundi tajaajila dhaabanii gara dhibee kanarraa uf baraaruutiif namni hundi gara manaa waan deebi'eef jidduu kanatti haalli qilleensa addunyaa gaarii ta'aa dhufee jira. Haa ta'u kana jechuun inni kun lubbuu namaa caala jechuu osoo hin ta'in qabatamatti wanti kun waan jijjiiree bu'aa inni argamsiisee laallu jechuudha. Inni biraan mootu karaaleen qaxxaamuraa
namni bahara keessatti du'uun namni gara Awurooppaa deemuun lubbuun qurxummiin nama hedduu nyaachuun inni kunniin baharni qulqullaa'uun galaanawwan qulqullaa'uun inni kuni qabatamatti mul'ataa jira duraan namni gara Awurooppaa kana karaa Liibiyaatiin karaalee garaagaraatiin deemaa ture inni kuni guutumaan guututti dhaabatee jira jechuudha. Inni sadaffaan waliif nahuudha, wal mararfachuudha, wal jaalachuudha, waliif dhukkubsachuudha. Addunyaan kuni ollaan ollaa quban qabu. Ollaan ollaa quban qabu. Haala yeroo ammaa qabatamatti laalluu keessatti ollaan ollaa hin beeku. Nama isa ollaa galuu sadarkaatti wal laalluu gubbaa jirra. Namni waliif nahuu dhiise, namni garaa walitti jabaachuu eegale. Amma mootu sababa vaayirasii koronaa kana namni waliif nahuu eegalee jechuudha. Addunyaa waliif nahuu eegaltee jechuudha. Addunyaa wal bira dhaabbachuu eegaltee jechuudha. Jaakmaan kaampaaniin isaa kophaatti Afrikaadhaaf deeggarsa akkamii akka kenneen agartanii jechuudha. Wal mararfachuun namoomaan nuti ilmaan Hawwaa fi Aadam jedhanii wal bira dhaabbachuutu dhufaa jira jechuudha. Inni kun qabatamaatti mul'ataa jira jijjiirama askaluu kana dhufeedha. Inni shanaffaan addunyaan tokkoomudha. Addunyaan yeroo kanatti tokko ta'aa jirti. Biyyoonni akka Ameerikaa fi Iraan, warri akka Ruusiyaa fi Chaayinaa, warri akka Kooriyaa Kibbaatti fi Ameerikaa, biyyoonni garagaraa warri wal dhiibaa ture, guddina irratti warri waliin dorgomaa ture, kun kaan cabsuudhaaf, kun kaan caaluudhaaf, warri walitti heetteffataa turan, warri walitti qanyisaa turan, hundi isaanii sababa vaayirasii koronaa kana tokko ta'uu danda'anii jiranii, tokkummaan addunyaas kallattii makanaan cimaa jira jechuudha. Jahaffaan dandeettiin waa kalaquu heddummachaa dhufaa jira. Saayinsoonni hedduun namooti hedduun sababa vaayirasii koronaa kana manatti deebi'anii mana keessa jiranii namni duraan nyaata dalaguu hin beekne mana keessatti nyaata dalagachuu irraa eegalee dandeettiin waa kalaquu yeroo ammaa kana akka gabaasni addunyaa agarsiisutti dabalaa dhufee jira jechuudha. Qabatamatti wantoonni kunniin jijjiiramaa jiru. Wantoota hedduutu jijjiiramaa jira. Har'aaf qabannee isiniif dhiyaanne kanuma. Eegaan daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa wanti har'a isin biraan gahuuf dhufne isuma kanaan sagantaa teennatana keessatti yaada yoo qabaatan karaa sanduuqa yaadaatiin nuuf erguu hin dagatina. Akkasuma tamsaasni keenya idilee guyyaa guyyaan isin bira gahuuf bifa salphaa ta'een akka isin dhaqqabuuf YouTube channel keenyaa subscribe gochuu hin dagatina. Akkasuma karaa Facebookaatiin follow page Facebook keenyaa like follow gochuu hin dagatina. Sagantaan teenya guyyaa irraa kanumaan goolabaa sagantaa birootiin guyyaa boriyaan walitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa taatu jenna.